الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. هل نزيد سندبلا في مدح الرسول صلى الله عليه وسلم؟ Ergamaa Rabbii faarsuu keessatti sani daballa. هل نزيد sani daballa في مدح faarsuu keessatti الرسول صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbii faarsuu keessatti sani daballa. Jawaab, deebisaan: لا نزيد hin daballu في مدحه ergamaa Rabbii faarsuu keessatti. Maali ragaan keenya? Hadiisarraa, qur'aanarraa. قال الله تعالى Rabbiin ol tahe je'e: قل je'i يا محمد صلى الله عليه وسلم إنما bar ani بشر ilma namaati je'in مثلكم akka keeysaniiti je'ini, ani ilma namaa akka keeysaniiti je'i. يوحى إلي gara kiyyatti beeksisa godhamaa je'in. Wanni beeksisa natti godhamus أنما إلهكم haqqan gabbaramaan keessan إله gabbaramaa واحد tokkicha je'iini. وقال صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii ni jee duba: لا تطروني wasana takkaa daangaa natti hin tarkaanfatina كما أطرت النصارى akka daangaa tarkaanfattetti nasaaraan sidaamni عيسى ابن مريم Ciisaa ilma Maryamitti akkuma daangaa tarkaanfattetti daangaa natti hin tarkaanfatina. فإنما أنا bar ani عبد gabricha. فقولوا ja'a duba عبد الله gabricha Rabbiiti naan ja'a ورسوله ergamaa Rabbii naan ja'aadha. رواه البخاري. الإطراء jechuun هو المبالغة في المدح honga gahuudha في المدح faaruu keessatti jechu. سؤال gaaffiidha: هل نزيد sani daballa في مدح الرسول صلى الله عليه وسلم faaruu ergamaa Rabbii keessatti sani daballa? Jawaab, deebisaan: لا نزيد hin daballu في مدحه faaruu ergamaa Rabbii keessatti. قال تعالى Rabbiin ol tahe je'e: قل je'i يا محمد صلى الله عليه وسلم إنما أنا bar ani بشر ilma namaati je'i مثلكم kanuma akka keessanii ka nyaatee dhugu karafu kagartee dhalattiis hajamu namuma akka keessaniiti je'in. يوحى إلي wanni isin wajji addana godhu gara kiyyatti beeksisa godhamaa je'in duba. أنما إلهكم haqan gabbaramaan keessan إله gabbaramaa واحد tokkichaatu gara kiyyatti beeksisa godhamaa je'in duba. وقال صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii ni jee duba: لا تطروني daangaa natti hin tarkaanfatinaa كما أطرت النصارى akka daangaa tarkaanfattetti النصارى nasaaraan عيسى ابن مريم Ciisaa ilma Maryamitti akkuma daangaa tarkaanfattetti daangaa natti hin tarkaanfatina. فإنما أنا bar ani عبد gabricha Rabbiiti. فقولوا ja'a عبد الله ورسوله gabricha Rabbiitii fi ergamaa Rabbii naan ja'adha. رواه البخاري. الإطراء jechuun هو inni المبالغة honga gahuudha في المدح faaruu keessatti. Faaruu keessatti honga geessanii daangaa hin tarkaanfatinaa jechuudha. الجهاد qabsaa'uudhaa fi والولاء. Jaalachuu takka aanteeffachuu, wal hukmu murteeysuu, ammallee murtii. Maa hukmu aljihaadi fi sabiilillaahi? Maali murtiin karaa Rabbii keeysatti qabsaa'uudha? Aljihaadu jawaab deebisaan, aljihaadu qabsaa'uun waajibun dirqama duba bilmaali horiidhaafi, wannafsi lubbuufi, wallisaani arrabaanis qabsaa'uun dirqama. Qaala Allaahu ta'aalaa, Rabbiin ol tahe jee duba. Infiruu khifaafan wa thiqaala. Infiruu deema, fe'adhaa gama lolaa deema. Khifaafan haala gartee manguddoo taatanii fi wa thiqaalan haala dardara taatanii fe'adhaa gama qabsoo deema. Wajaahiduu qabsaawaa bi amwaalikum lubbuu keessaniin qabsaawaa. Wa anfusikum lubbuu teessaniinillee qabsaawaa. Fi sabiilillaahi karaa Rabbii keessattiis. Lubbuu teetii fi horii keessaniinis qabsaawaadha. Suuratul Tawbah suuraa Tawbaati. Waqaala sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbii ni jee duba. Jaahiduu qabsaawa al-mushrikiina kaafiratti qabsawa bi amwaalikum horii keessanii fi wa anfusikum lubbuu teessaniin wa alsinatikum arraba keessaniinis kaafiratti qabsaawa. Sahiihun rawaahu Abuu Daawuud. Maa huwa al-walaa'u jaalachuun anteeffattuun maali? Al-walaa'u aanteeyfachuun takka jaalachuun huwa isiin al-hubbu jaalachuu fi wan-nusra tumsuudha duba isa jaalattee isaaf tumsuudha nama mu'minaa tokko. Qaala Allahu ta'aalaa Rabbiin ol tahe jee duba. Wal-mu'minuuna wal-mu'minaatu mu'minni dhiiraatii fi kan dhalaadhaa Ba'aduhum gariin isaanii awliyaa'u ba'ad jaalalloo gariiti. Suuratu Tawbah. Waqaala sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbii ni jee duba. Al-mu'minu mu'minni lil-mu'mini mu'minaaf kal-bunyaani akka jaarmayaati. Yashuddu ni jabeessa ba'duhu gariin isaa ba'da garii jabeessa. Rawaahu Muslim. Maa hukmul jihaadi maali murtiin qabsaa'uudhaa fi sabiilillaahi karaa Rabbii keessatti. Al jihaadu qabsaa'uun karaa Rabbii keessatti waajibun dirqama nama muslimaati duba. Bil maali horii fi wan nafsi lubbuu fi wal lisaani arrabaanis qabsaa'uun dirqama. Qaala Allaahu ta'aalaa Rabbiin ol tahe je, Infiruu deema gara qabsoodhaa fe'adhaa deema khifaafa haala gartee haala dardara taatanii wa thiqaala haala gartee manguddoo taatanii fe'adhaati deemaadha. Wajaahiduu qabsaawaa bi amwaalikum horii keessanii fi wa anfusikum lubbuu teessaniinis fii sabiilillaahi karaa Rabbii keessatti qabsaawaadha. Suuratu Tawbah. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam ergamaan Rabbii ni jee duba. Jaahidul mushrikiina kaafiratti qabsaawa bi amwaalikum horii keessaniinii fi wa anfusikum lubbuu teessaniinis wa alsinatikum arraba keessaniinis kaafiratti qabsaawaadha. Sahihun rawaahu Abuu Daawud. Maa huwa alwalaa'u maali jaalachuun aanteeffachuun maali? Jawaab deebisaan alwalaa'u jaalachuun takka aanteeffachuun huwa alhubbu wannusratu jaalachuudha nama muslimaa tokko isaafillee tumsuudha. Qaala Allaahu ta'aalaa Rabbiin ol tahe jee, Wal-mu'minuuna mu'mintoonni dhiiraatii fi wal-mu'minaatu mu'mintoonni dhalaadhaa Ba'duhum gariin isaanii awliyaa'u ba'd jaalalloo gariiti. Suuratu Tawbaa. وقال صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii ni jee duba المؤمن mu'minni dhiiraa mu'minni afwan mu'minni للمؤمن mu'minaaf كالبنيان akka jaarmayaati يشد بعضه بعضا gariin isaa gariidha jabeessaa. رواه مسلم. سؤال gaaffiidha هل تجوز sani baqqa'a موالاة jaalachuun الكفار kaafira jaalachuun ni baqqa'a ونصرتهم isaaniif tumsuun ni baqqa'a? Jawaab deebisaan لا تجوز hin baqqa'u موالاة الكفار kaafira jaalachuun hin baqqa'u ونصرتهم isaaniif tumsuun illeen hin baqqa'u. قال تعالى Rabbiin ol tahe jee ومن يتولهم namni kaafira kana aanteeffate jaalalloo godhate منكم isinirraa فإنه inni منهم isaanirraahi. وقال صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbiitis ni jee إن آل بني فلان aaliin banii fulaan abaduu fi abaluu ليسوا hin taane بأوليائي jaalalloo kiyya waa hin taane jee Rasulli صلى الله عليه وسلم. صحيح رواه أحمد. هل تجوز ni baqqa'a موالاة الكفار kaafira aanteeffachuun jaalachuun ونصرتهم isaaniif tumsuun? Asifit. لا تجوز hin baqqa'u موالاة الكفار kaafira jaalachuun ونصرتهم isaaniif tumsuun hin baqqa'u. قال تعالى Rabbiin ol tahe jee ومن يتولهم namni isaan aanteeffate منكم isinirraa فإنه inni منهم isaanumarraahi. سورة المائدة. وقال صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbiitis ni jee إن آل بني فلان aaliin gartee banii fulaan ليسوا hin taane isaan بأوليائي jaalalloo kiyya waa hin taane. صحيح رواه أحمد. Haya, su'aal gaaffiidha. من هو الولي? Eenyu jaalalloon Rabbi? Jaalalloon nama hedduutii nama hedduudhaatiitu ani jaalallee Rabbiiti je'ee himata. Garuu من هو الولي? Eenyu inni jaalalloo Rabbii kan ta'e? Jawaab deebisaan الولي jaalalloon Rabbii هو المؤمن التقي isa Rabbitti amanaa tahee fi takka isa Rabbi dhugoomsuu fi التقي isa Rabbi sodaatu. Bakka waliyyi jechuun jaalallee Rabbii jechuun nama Rabbitti amanee Rabbi isaa sodaatu. خلاص. قال تعالى Rabbiin ol tahee jee duba. ألا إن أولياء الله ألا dhagahaa jedha. Awaaj ألا jennaan Rabbii fi Rasuulli gurra kanniif. Dhagayi dhaggeeffadhu guurii gurraa fudhadhu jechuudha. Aloo aloo ألا dhagahaa إن أولياء الله jaalalloon Rabbii لا خوف عليهم sodaan isaanii irratti hin jirtu hoggaa ilmi namaa kun sodaatu. ولا هم يحزنون nillee hin yaaddawanii hoggaa namni yaadda'u. لا خوف عليهم sodaan isaanii irratti hin jirtu. Agartee duniyaa dhiisanii akhiratti deemuudhaaf. ولا هم يحزنون duniyaa irrattis waan dhiisaniif isaan hin yaaddawanii. Eenyu waliyyiin Rabbi? الذين آمنوا isaan warra Rabbitti amananii. Wakaanuu warreen tahani yattaquun Rabbi isaanii kan sodaatan tahani. Kanamas Suuratu Yuunus. Su'aal gaaffiidha. Man eenyu huwa inni al-walii jaalalloo Rabbii kan ta'e eenyunni? Jawaab deebisaan al-walii jaalalleen Rabbii huwa inni al-mu'minu isa Rabbitti amanaa ta'e isa Rabbi Rabbi dhugoomsaa ta'e at-taqiyyi isa Rabbi sodaataa ta'e. Qaala ta'aalaa Rabbiin ol tahe jee ragaan jecha kanaa alaa dhagahaa inna awliyaa Allaahi jaalalloon Rabbii laa khawfun sodaan hin jirtu alayhim isaanirratti duniyaa tanarraa hoggaanii fi gama aakhiraa deeman walaa hum yahzanuun nillee hin yaaddawanii duniyaa waan isaan lakkisanirratti jechu. Alladiina isaanawwan aamanuu warreen amananii duba jaalalloon Rabbii wa kaanuu warreen tahanii yattaquun warra Rabbi sodaatan kan tahanii. Suuratu Yuunus. Wa qaala sallallahu aleyhi wa sallam ergamaan Rabbii ni jee duba innamaa waliyyiya Allaahu bar jaalalloon kiyya Allaahu Rabbii wa saalihul mu'miniin mu'mintoota gaggaariidha. Akkana jee bar jaalalloon kiyya Rabbi tokkicha eenyu namni ati akkaan jaalattu Rabbi ta'uu qaba. Eegasii hoo gabroottan Rabbii mu'mintoota gaggaariidha jee sallallahu aleyhi wasallam. Sahiihun rawaahu Ahmad. Innamaa bar waliyyiya Allaahu jaalalloon kiyya Allaahu Rabbi tokkicha wa saalixu gaggaarii al-mu'miniin mu'mintootaati jee ammallee. Hadiisni kun qulqulliidha rawaahu Ahmad. Su'aal gaafiidha. Bimaadhaa yaxkumu al-muslimuun? Muslimoonni maaliini murteeffatanii? Maaliin murteeffatan? Bimaadhaa maaliini yaxkumu murteeffatan? Al-muslimiin muslimtoonni. Jawaab deebisaan yaxkumu al-muslimuuna muslimtoonni ni murteeffatan duba. Bil-Qur'aani Qur'aana Rabbiitii fi wal hadiisi sahiih hadiisa qulqulluu taheeni murteeffatanii. Qaala ta'aalaa Rabbiin ol tahe jee duba. Qaala Allaahu Rabbiin jee ta'aalaa Rabbiin ol tahe. Wa anihkum baynahum akka murteessituuf yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallahu aleyhi wasallam. Wa anihkum agartee murteessi baynahum jidduu isaaniitti bimaa anzalallahu waan Rabbiin buuseen jidduu isaaniitti murteessi. Takka akka murteessitu jidduu isaaniitti waan Rabbiin buuseen. Suuratul Maa'ida. Wa qaala sallallahu aleyhi wasallam ergamaan Rabbiitis caalimul ghaybi beekaa waan heegareetii fi washahaadatii beekaa waan nama bira jiruu kan taate. Caalimu yaa Rabbii beekaa kan taate. Al-ghaybi waan namarraa fagaate. Gartee waan heegaree beekaan eenyu Allah. Washahaadati waan nama bira jirullee beekaa kan taate. Anta siitu tahkumu murteessa bayna cibaadika jidduu gabroottan keetii siitu murteessa yaa Rabbi. Rawaahu Muslim. Su'aal gaaffiidha. Bimaadhaa maaliini yaxkumu murteessa al-muslimuun muslimtoonni gartee maaliin murteessan takka maaliin murteeffatanii yaxkumu maaliini murteessan maaliini murteessan al-muslimuuna muslimoonni maaliin murteessanii murteeffatan jechu. Yaxkumu ni murteessa muslimtoonni bil qur'aani qur'aanaa fi wal hadiisi sahiih hadiisa qulqulluu tahee ni murteessanii. Qaala Allahu ta'aalaa Rabbiin ol tahee jee wa anihkum murteessi takka akka murteessitu baynahum jidduu isaanitti jidduu agartee ilma namaa kanatti bimaa anzala Allahu waan Rabbiin buuseen. Suuratul Maa'ida. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam ergamaan Rabbii ni jee caalimul ghaybi beekaa waan namarraa fagoo tahee washahaadati waan beekaa waan nama bira jiru. Anta yaa Rabbi atiitu tahkumu murteessa bayna cibaadika jidduu gabroottan keeti. Rawaahu Muslim. Haya. Al-amalu bil-Qur'aani wal-hadiisi. Al-amalu dalaguudha bil-Qur'aani Qur'aanaa fi wal-hadiisi hadiisa Rabbitti dalaguudha. Garii agartee warra Qur'aana qofatti amannaa, Qur'aana qofa dalaynaa, Qur'aaniyyaa jira beekta. Hadiisa hin dalaynu warra jedhu jira. Hadiisni agartee Qur'aana kana hiika. Kanaaf Qur'aanaa fi hadiisatti dalaguu asitti dubbannaa jira. Su'aal gaaffiidha. Limaazaa anzala Allahu al-Qur'aan? Limaazaa maaliifi anzala Allahu Rabbiin buuse? Al-Qur'aan Qur'aana kana maaliif Rabbiin buuse? Jawaab deebisaan anzala Rabbiin ni buuse. Anzala Allahu Rabbiin ni buuse al-Qur'aana Qur'aana kana lil-amali bihi isa kanatti dalaguudhaafi Rabbiin Qur'aana kana buuse. Qaala Allahu ta'aalaa Rabbiin ol ta'e jee ragaan keenya ittabi'uu deema maa unzila ilaykum waan gara keessanitti buufame jala deema min Rabbikum Rabbii keessanirra. Waqaala sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbii ni jee duba iqra'ul Qur'aana Qur'aana kana qara'a wa'amaluu bihi Qur'aana kanatti illee dalagaa walaa ta'kuluu bihi Qur'aana kanaan hin nyaatinaadha. Qur'aana kanaan hin nyaatina. Sahiihun rawaahu Ahmad. Al-amalu bil-Qur'aani Qur'aanatti dalaguu fi wal hadiisi hadiisatti dalaguu asitti itti dubbannaa. Su'aal gaaffiidha limaadha maaliifi anzala Allahu Rabbiin buuse al-Qur'aana Qur'aana kana maaliifi buuse? Anzala duba Rabbiin ni buuse anzala Allahu Rabbiin ni buuse al-Qur'aana Qur'aana kana lil-amali bihi Qur'aana kanatti lil-amali itti dalaguudhaafi bihi Qur'aana kanatti. Qaala Allahu ta'aalaa Rabbiin ol ta'e je ragaan keenya ittabi'uu deema maa unzila ilaykum waan buufame gara keessanitti min Rabbikum Rabbii keessanirraa Qur'aana jala deema. Waqaala sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbiitis ni je iqra'ul Qur'aana Qur'aana kana qara'a wa'amaluu bihi ittillee dalagaadha. Wa'amaluu bihi Qur'aana kanattillee dalaga. Walaa ta'kuluu hin nyaatinaa bihi Qur'aana kanaan hin nyaatinaadha. Sahiihun rawaahu Ahmad. Su'aal gaaffiidha. Maa hukmul amali bil hadiisi sahiih? Maa hukmu maali murtiin al-amalu bil hadiisi hadiisa as-sahiih qulqulluu tahetti dalaguun maali murtiin? Al-amalu dalaguun bil hadiisi hadiisa as-sahiihi qulqulluu tahetti dalaguun waajibuun dirqama nama muslimaati. Liqawlihi ta'aalaa jecha Rabbii ol taheetii fi ragaan keenya. Wamaa aataakumu rasuulu wamaa aataakum waan isinitti dhufe ar-rasuulu ergamaan Rabbi fakhuduuhu waan sun fudhadha. Hadiisa laal. Wamaa nahaakum waan isin dhorke anhu waan sunirra fantahuu irraa dhorkamaadha jee duba Rabbiin. Suuratul Hashr. Waqaala sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbii ni jee duba alaykum qabadha bisunnatii karaa kiyya qabadha wa sunnatal khulafaa'i karaa bakka bu'oota kiyyaa qabadha arraashidiina qaceeloo kan tahan almahdiyyiina qaceelfamoo kan tahan jechuudha. Isaan qaceeloodha Rabbiin illeen isaan qaceelche. Tamassakuu bihaa karaa isaanii sun qabadhaadha. Sahiihun hadiisni kun qulqulliidha rawaahu Ahmad. Ahmadiitu hadiisa kana nuu odeesse. Maa hukmu maali murtiin al-amalu dalaguun bil hadiisi hadiisatti as-sahiihi hadiisa qulqullitti dalaguun maali murtiin? Jawaab deebisaan al-amalu dalaguun bil hadiisi hadiisatti as-sahiihi hadiisa qulqullutti dalaguun waajibun dirqama. Liqawlihi ta'aalaa. Tokkicha Rabbii ol taheetiifi ragaan keenya. Wamaa aataakum waan isinitti dhufe ar-rasuulu ergamaan Rabbii fakhuzuuhu waan sun qabadhaa, furadhaa. Wamaa nahaakum waan isin dhorke anhu waan sunirraa fantahuu irraa dhorkamaa. Suuratul Hashr. Waqaala sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbii ni jee alaykum qabadhaa bisunnati karaa kiyya qabadhaa. Wa sunnatal khulafaa'ir raashidiin karaa bakka bu'oota kiyyaa qabadhaa ar-raashidiina qaceeloo kan tahan al-mahdiyyiina qaceelfamoo kan tahan. Tamassakuu qabadhaa bihaa karaa kiyyaa fi karaa bakka bu'oota sahaabottan kiyyaa san qabadhaadha. Sahiihun rawaahu Ahmad. Hal nastaghni dhaye hal nastaghni bil qur'aani hal sa nastaghni ni duroomna bil qur'aani qur'aanaan anil hadiisi hadiisarra. Ummata qur'aaniyyaa tokko jira, qur'aana malee hadiisa nuti hin beeynuu jedhan. Sa qur'aana kana qur'aana kanaan hadiisarraa ni duroomna qur'aana kanaan? Jawaab deebisaan laa nastaghnii hin duroomnu bilqur'aani qur'aanaan anil hadiisi hadiisarra. Ragaan keenya maali? Jecha Rabbii ol taheeti. Qaala Allaahu ta'aalaa Rabbiin ol tahe jee. Wa anzalnaa ilayka yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa anzalnaa nuti buufne ilayka gara keetitti adh-dhikra Qur'aana gara keetitti buufne. Maaliif? Litubayyina linnaasi akka namaaf gargar baaftuufi. Maa waan nuzzila nuti buufne ilayhim gara ilma namaa kanatti waan nuti buufne ilma namaa kanaaf akka gargar baastuufi Qur'aana kana gara keetitti buufne jeen Rabbiin. Kanaaf hadiisni Qur'aana fassaraa jechu. Suuratu Nahl. Waqaala sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbiitis ni je'e alaa dhagayaa je'e wa innii ani uutiitu nin kanname al-Qur'aana Qur'aana kana nin kanname je'e. Qur'aanni mu'jizaa Rasuulaati. Wa mithlahu fakkaataa Qur'aanaa kanaatiin kannamee ma'ahu Qur'aana kanaa wajjiin. Fakkaataa Qur'aana kanaatii wajjiiniin ammallee kanname Suuratul Faatihaa fa. Sahiihun rawaahu Abuu Daawuud wa ghayrihi. Hal nastaghnii sani duroomna bil Qur'aanii Qur'aana Rabbiitiin anil hadiisi hadiisarraa hadiisa lakkifnee Qur'aana qofa ni qabannaa jechuu bar. Jawaab deebisaan laa nastaghnii hin duroomnu bil Qur'aanii Qur'aanaan anil hadiisi hadiisarraa hadiisa lakkifnee Qur'aana qofa hin qabannu jechuu. Qaala Allaahu ta'aalaa Rabbiin ol tahe jee wa anzalnaa buufne ilayka gara keetitti yaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam adh-dhikra Qur'aana kana maaliif litubayyina linnaasi akka namaaf gargar baaftuufi maa waan nuzzila ilayhim waan nuti gara isaanitti buufne akka gargar baaftuufi. Suuratu Nahl. Waqaala sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbiitis jee alaa dhagaha wa innii ani uutiitu nin kanname al-Qur'aana Qur'aana kana nin kanname wa mithlahu fakkaataa Qur'aanaa kanaatis nin kanname ma'ahu Qur'aana kanaatii wajjin Qur'aana kanaa wajjin agartee Faatihaan ifiifuu guddoodha isiin. Suuratun sahiihun rawaahu Abu Daawud wa ghayri. Su'aal gaaffiidha. Hal nuqaddimu qawlan sa nuti ni durusina jecha namaa alaa qawlillaahi wa rasuulii jecha Rabbii fi rasuularra jecha namaa ni dursina? Jawaab deebisaan laa nuqaddimu qawlan. Jecha nam tokkollee hin dursinu calaa qawlillaahi wa rasuulih, jecha Rabbii fi Rasuularra. Maaliif? Liqawlihi ta'aalaa, jecha Rabbii ol taheetiifi ragaan keenya. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warreen tokkichummaa Rabbitti amantan, laa tuqaddimuu, dura agartee hin dabrinaa, bayna yadayillaahi wa rasuulihi, fuulduree Rabbii fi Rasuula dura duran dabrinaa, duran tarkaanfatinaa jechuudha. Laa tuqaddimuu, dura hin tarkaanfatinaa, bayna yadayillaahi wa rasuulihi, fuulduree Rabbii fi Rasuulaa. Suuratul Hujuraat. وقوله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي تسنجي لا طاعة لمخلوق، qaalii godhuun hin jiru ilma namaatiif، في معصية الخالق، Rabbitti dilaawuu keessatti ilma namaa qaalii godhuun hin jirtuu. Woku salaata dhiisi, kottu naa ergamii yoo siin jee qaaliin gootu. لا طاعة، qaalii godhuun hin jiru، لمخلوق، ilma namaatiif، في معصية الخالق، Rabbitti dilaawuu keessatti. Shiishaa hodha naa bitii siin jetti, bakka gizee dhuftu shiishaa bitii hoottu, Rabbitti dilaawuu keessatti hin bituu. Eenyu, ummaa teetiis, aboo teetiis, abbaa fedhe hin bitu. Khalaas, lakki jechuma akkasii akkas jechuu odoo hin ta'in irraa meessita laal. Ummii naaf hin mijjaa'u jettaan qaaliin gootu gaa. صحيح رواه الطبراني. Ummaa teessaniifuu du'aa'ii godhuu qabda. وقول ابن عباس، ammallee ragaan keenya jecha Ibnu Abbaas, Abdullah ibn Abbaas. Akka jee Abdullah ibn Abbaas: أخشى أن، nin sodaadha jedhe، أن تنزل عليكم، isinirratti buufamuudhaan sodaadha، حجارة، dhagaa، من السماء، samiirraa isinirratti buufamuudhaan sodaadha jedhe. Maaliif jennaan: أقول لكم، ani isiniinin ja'a، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbiitu je'een isiniin ja'a، وتقولون، isin immoo naani jettan، قال أبو بكر وعمر، Abbaa Bakrii fi Umar akkana jettanii, sababaa kanaaf Rabbiin dhagaa samiirraa isinirratti roobsuudhaan sodaadha. Amma namni Rabbiin akkana jee jechuu dhiisan. Haya, هل نقدم، sa dura ni tarkaanfannaa, takkaa sani durusina, قولا، jecha namaa fudhannee jecha Rabbii fi Rasuula lakkifnee kanamaa ni fudhannaa jechuudha. هل نقدم، sani durusina، قولا، jecha namaa، على قول الله ورسوله، jecha Rabbii fi Rasuularra؟ لا نقدم، agartee hin dursinu، قولا، jecha nama tokkollee، على قول الله ورسوله، jecha Rabbii fi Rasuularra. لقوله تعالى، jecha Rabbii ol ta'eetii fi ragaan keenya: يا أيها الذين آمنوا، yaa warreen tokkichummaa Rabbii dhugoomse، لا تقدموا، dura hin tarkaanfatina، بين يدي الله ورسوله، Rabbii fi Rasuula dura duran tarkaanfatina. سورة الحجرات. وقوله صلى الله عليه وسلم: لا طاعة، qaalii godhuun hin jiru، لمخلوق، ilma namaa، في معصية الخالق، Rabbitti dilaawuu keessatti. صحيح رواه الطبراني. وقال ابن عباس، وقول ابن عباس، jecha Ibni Abbaas ragaan keenya: أخشى أن تنزل عليكم، isinirratti buufamuudhaan sodaadha، حجارة، dhagaan، من السماء، samiirra. أقول لكم، ani isiniin jaa، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم isiniin jaa، وتقولون، isin immoo ni jettan، قال أبو بكر fi وعمر. Kanaaf Quraanaa fi hadiisa qabadhaadhaa nuun jechuu jira. ماذا نفعل، maal dalayna، إذا اختلفنا، hoggaanii fi wal dhabne maal goona, maal dalayna? جواب، deebisaan: نعود، ni deebina، إلى كتاب الله وسنة الصحيح. نعود، ni deebina، إلى كتاب، gara Qur'aana Rabbiitii fi، والسنة الصحيح. Akkasumatti illee hadiisa qulqullutti deebina. Qaala Allahu ta'aalaa, Rabbiin ol tahe jee: fa'in tanaaza'tum, yoonii fi wal dhabdan, wal mormtan, fa'in tanaaza'tum, yoonii fi wal mormtan, fi shay'in, wahii takka keessatti yoo wal falamtan, wal moromtan, farudduuhu, waan sun deebisaa, ila Allahi warrasuuli, gama Rabbii fi Rasuulatti deebisaa, in kuntum tu'minuuna billahi, yoo kan Rabbitti amantan taatan, walyawmi al-aakhiri, guyyaa akhiratti yoo kan amantan taatan. Dhaalika, gama Rabbii fi Rasuulatti deebisuu saniitu, khayrun, isiniif caalaadha, wa ahsanu, saniitu gaariidha, ta'wiila, booddee fi akhirattis jechu. Suuratu Nisa. Waqaala sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii ni jee: alaykum bisunnati, karaa kiyya qabadha, wa sunnata al-khulafaa, karaa bakka bu'oota, ar-raashidiin, ummata qaceeloo kan tahan san qabadha, tamassakuu bihaa, karaa kiyyaa fi karaa isaanii san qabadha. Sahiihun, rawaahu Abu Daawud. Maadhaa naf'alu, maal daleyna, idha ikhtalafnaa, yoonii fi wal dhabne, jidduu teenyatti falammiin yoo dhufte, maal godhuu qabna? Jawaab, deebisaan: nacuudu ilaa kitaabii, gama Qur'aanaatti deebina, wasunnata sahiihi, gara agartee hadiisa qulqulluu ta'etti deebina. Qaala Allahu ta'aalaa, Rabbiin ol ta'e jee: فإن تنازعتم، yoonii fi wal falamtan, wal moromtan, في شيء، wahii takka keessatti, farudduuhu, waan sun deebisa, إلى الله، gama Rabbiitii fi gama ergamaa Rabbitti, Qur'aanaa fi hadiisatti deebisa jechuu amma. In kuntum tu'minuuna, yoo kan amantan taatan, billaahi, Rabbii fi, walyawmil aakhir, guyyaa boodatti kan amantan taatan. Dhaalika, gama Rabbii fi ergamaa Rabbitti deebisuu saniitu, takka Quraanaa fi hadiisatti deebisuu saniitu, khayrun, isiniif caalaadha, wa ahsanu, saniitu gaariidha, ta'wiila, boodaafis aakiratti. Suuratu Nisaa. وقال صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي، karaa kiyya qabadha، وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، karaa warreen bakka bu'oota, الخلفاء، bakka bu'oota diin qaceeloo kan tahan san qabadha, تمسكوا بها، karaa isaanii sun qabadha. صحيح، رواه أحمد. سؤال: كيف نحب الله ورسوله؟ Akkamin Rabbii fi Rasuula jaalanna? Jawaab, deebisaan: أحبهما، Rabbii fi Rasuula nin jaaladha, بطاعتهما، qaalii isaanii lamaan godhuudhaan, واتباع، deemuudhaan, أوامرهما، ajaja isaan lamaanii jala deemuudhaaniin isaan lamaan jaaladha. قال تعالى، Rabbiin ol ta'e: قل، je'i يا محمد صلى الله عليه وسلم، إن كنتم، yoo kan yoo taatan, تحبون الله، Rabbi kan jaalattan taatan, فاتبعوني، na jala deemaa jeen, يحببكم الله، Rabbiin isin jaalataa, ويغفر لكم ذنوبكم، dilii teessanis Rabbiin isiniif araarama. والله، Rabbiin، غفور، araaramaadha, رحيم، akkan rahmata godhaadha. Suuratu Aali Imraan. كيف نحب الله ورسوله؟ Akkamiin Rabbii fi Rasuula jaalanna? Jawaab, deebisaan: أحبهما، Rabbii fi Rasuula nin jaaladha, بطاعتهما، qaalii isaan lamaanii godhuudhaan, واتباع أوامرهما، isaan lamaan jala deemuudhaan, ajaja isaan lamaanii jala deemuudhaan. قال الله تعالى، Rabbiin ol ta'e jee: قل، je'i يا محمد صلى الله عليه وسلم، إن كنتم، yoo taatan, تحبون الله، Rabbi kan jaalattan yoonii fi taatan, فاتبعوني، na jala deemaa jee, يحببكم الله، Rabbiin isin jaalata, ويغفر لكم ذنوبكم، dilii teessanillee Rabbiin isiniif araaramaa jee. والله، Rabbiin، غفور، araaramaadha, رحيم، akkaan rahmata godhaadha mu'mintootaaf akhiratti. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbiin jee: لا يؤمن أحدكم، tokkoon keessan iimaana guutuu hin qabu, حتى أكون، hanga ta'utti, أحب إليه، isa biratti jaalatamaa ta'utti, من والده، haadha abbaa isaatirra, وولده، ilma ilmoo isarra. Wannaasi ilma namaa ajma'iin hunda ilma namarra hangaan gara isatti jaalatamaa ta'utti muttafaqun alayhi. Qaala sallallahu alayhi wasallam laa yu'minu ahadukum tokkoon keessan iimaana guutuu hin qabu hanga akuuna ani tahutti ahabba ilayhi isa biratti jaalatamaa hangaan tahutti nama san biratti jechuudha min waalidihi haadha abbaa isarra wa waladihi ilmaa ilmoo isarra wannaasi ajma'iin ilma namaa kana hundarra muttafaqun alayhi. Su'aal gaaffiidha. Kitaaba khudh aqiidataka. Baaba dhumaa keessa jirra. Hal natruku al-amala. Sani lakkifna hojii wa nattakilu sa in irkanna hojii lakkifnee ni irkanna ala al-qadari qadara irratti waan Rabbiin hamma godhe waan Rabbiin azali irratti murteesse san irratti irkannee hojii dalagaa ni lakkifna salaata, soommana, zakaa, sadaqaa, kheyriilee tana ni lakkifna. Jawaab deebisaan laa natrukul amal lakki hin lakkifnu hojii liqawlihi ta'aalaa jecha Rabbi ol taheetiif. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى كجو ربين فأما من أعطى أمو namni horii isaa kanne Rabbiif jecha wattaqaa Rabbii isaa sodaate wasaddaqa kan dhugoomse bilhusnaa jannata kan dhugoomse fasanuyyassiruhu wuliidha isaaf laaffisuudhaaf teenya lilyusraa dalagaa jannata isa geessitu takka wuliidha isaaf laaffisna laafintii dalagaa karaa jannataa isa geessu isaaf laaffisuudhaaf teenya. Suuratul Layl. وقوله صلى الله عليه وسلم رجان كينيا جتشير كما ربيتي اعملوا هجدة فكل ميسر شفتمان المنمات laaffifamaadha limaa khuliqa waan uumameef lahu waan limaa khuliqa lahu waan isa suniif uumameef laaffifamaadha. Aji rawaahu al-Bukhaarii wa Muslim. Hal natruku sani lakkifna al-amala hojii lakkifnee wa nattakilu al-qadara qadarratti waan Rabbiin hamma godhe azalitti odoo ilmi namaa hin uumamin samii fi dachiin odoo hin uumamin amata 50,000 dura ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa barreesse lawxil mahfuuz keessatti waan ilmi namaa isa mudachuudhaaf taa'u waan dachii tanarratti ta'uudhaaf taa'u ka Rabbiin hamma godhe jechuudha. San irratti ni irkanna hal natruku al-amala ibaadaa lakkifne soommanaa zakaa khayrii ta Rabbitti nama geessitu lakkifne qadarratti ni irkanna laa natruku al-amal lakkii hin lakkifnu hojii qadarratti irkanne hojii hin lakkifnu. Rabbiin akkanuun jedhu namni kanne ka Rabbii isaa sodaate jannata dhugoomse wuliidhaan isaaf laaffifna karaa jannata ittiin gahu isaaf laaffifna karaa khayrii agartee hojjetee jannata ittiin gahu laaffisuudhaaf. Suuratul Layl. وقوله صلى الله عليه وسلم اعملوا تلك فكل شفتم من نمات ميسر لاففما لما خلق له وان أمميف سنت لاففما. أنا فاتيس خنو علمي ربين سيدان ديسي أسكيسة تيسي علمي تيسي كارو جرت كان ربين سيلافيس gartee saahiba kiyya tokko hojje sheekhaa bar kitaaba qaree meeqa meeqa fixeen wajjin. Ustaad, ati obsa qabda naan jee. Ganama sa'a boodaas halkanis teessee qaraasista naan jee. Wallaahi obsa kanan qabu naan jee, qaraasisi. Maaliif qaraataan jeen duba. Angaa numan qaraa isaaf hin qaree malee kanatti gaa sa'a dheeraa dila kana kanatti taa'e obsan qabu naan jee wallaahi. Namuu waan uumameef sanii fi laaffifama. Ati asirra teessee qaraatu tun meeqaantamii jira, geelowwan kee yaamtee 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 didan. Barca irratti isaan immoo sanumaan laaffifameef wallah. Rabbiin diin kanaan si fedhee, asiin si fedhe, alhamdulillah, Rabbiif galata galchi wallahi. Sunnaa fi bid'aa si dubbanna. Sunnaa jechuun karaa nabiyyiiti. Bid'aa jechuun baasaa matana jedha. Waan rasuulli hin dalagin, waan sahaabaan hin dalagin, waan taabi'oonni hin dalagin. Akkanuma guyyaa keessaa tokko mirqaanni jimaa quufee halkan kana guutuu waan Rabbii fi rasuulli itti nun ajajin, waan sahaabaan itti nun ajajin ka'ee dalaguun bid'aa jaamti. Baasa jechuudha. Waan haaraa. As-sunnatu wal bid'a. Sunnaa fi karaa ergamaa Rabbiitii fi akkasumatti illee hin jirree baasa waan haaree asitti dubbannaa jedhe. Su'aal, gaaffiidha. Hal fi diini, sa amantii kana keessatti, bid'atun hasanatun, gartee bid'aan gaarii taate ni jirti? Ummata gartee khurafaawota sufiyyootaatu bid'aan hasanaan ni jirti jaan. Bid'aan hasanaan ni jirti. Bid'aan waan haareyni gaarii tan taate ni jirti. Jawaab, deebisaan, laysa fi diini, diin kana keessatti hin taane, bid'atun hasanatun, waan haaraya gaarii taate diin kana keessatti hin taane, hin jiru jechuudha. والدليل ركان قوله تعالى جتش ربي olteeti. اليوم arraantana guyyaa Arafaati, guyyaan sun guyyaa Jum'aati. Ammaas أكملت لكم isinii guuteetiin jira jee Rabbi, دينكم diina keessan, وأتممت عليكم akkasumatti illee guuteetiin jira isinirratti, نعمتي tola kiyya, ورضيت لكم isiniif jaaladhe, الإسلام islaamummaa, diina amantii qulqulluu ta'uudhaaf isinii jaaladhe jee Rabbi. Suuratul Maa'ida. وقوله صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbi maal jee? وكل بدعة cuftummaan baasaa madana, ضلالة jallina, وكل ضلالة cuftummaan jallina hundinuu, في النار ibidda keessatti ta'uudha, takka gara ibiddaati nama geessitii jechuudha. وكل بدعة cuftummaan baasaa madana, waan haaraya baasan hundinuu gama jallinatti nama oofti, jallinis gama ibiddatti nama oofa. صحيح رواه أحمد. هل في الدين isaa diin kana keessatti, بدعة bid'aan waan haarayni, حسنة gaarii taate ni jirti? Jawaab, deebisaan, ليس في الدين diin kana keessatti hin taane wanni haarayni gaarii taate. والدليل ragaan قوله تعالى jecha Rabbi ol ta'e. اليوم arraantana أكملت لكم isinii guuteetiin jira, دينكم diin keessan, وأتممت عليكم isinirratti guuteetiin jira, نعمتي tola kiyya, ورضيت لكم isiniif jaaladhe, الإسلام islaamummaa, دينا diin agartee diin qulqulluu islaamummaa isinii jaaladhe. Suuratul Maa'ida. وقوله صلى الله عليه وسلم وكل بدعة jila cuftummaan baasaa madana hundinuu, ضلالة jallina jee. Akka cuftummaan bid'aan hasanaan hin jirtu, sayyi'aan hin jirtu, makruuhaan hin jirtu. وكل ضلالة في النار cuftummaan jallinaa hundinuu. Bal. Ibidda keessatti tahoodha. Sahiihun, hadiisni kun qulqulluudha, Ahmadii fi wa ghayrihi, kan birootu gabaase. Maa hiya al-bid'atu fi ddiin? Bid'a jechuun maal jechuu diin keessatti? Maa hiya al-bid'a? Bid'a jechuun maal jechuu? Fi ddiini, diin kana keessatti. Diin keessatti jechuudha. Al-bid'atu, bid'aan baasni, wanni haarayni, fi ddiini, diin kana keessatti fiduun, hiya, isin, az-ziyaadatu, dabaluudha, fiihi, diin kana keessatti waa dabaluudha, amantii tana keessatti waa dabaluun bid'aa jedhamti, aw nuqsaan, takka hirrisuun diin kanarraa bid'aa jedhamti, waan haare. Qaala Allahu ta'ala, Allahan akka jedhu: Am lahum, sa isaaniif ni jira, shurakaa'u, shariikaniitu isaaniif jira, sharacuu lahum, ka isaan karaa isaaniif godhan, min addiini, diinirraa, maa lam ya'zan bihillaah, waan Rabbiin isa suniin hayyama isaaniif hin godhin. Suuratu Shuuraa. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni je'e: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Mee Karima fassare. متفق عليه. من أحدث، namni odeesse، في أمرنا أي في ديننا، diin keenya keessatti، هذا، diin keenya kana keessatti namni fide diin keenya keessatti، ما ليس منه، waan irraa hin tahin، فهو رد، irratti deeffamtuudha. رد أي jechuun غير مقبول، irraa hin qebalamu. Guyyaa qiyaamaa irraa qeebalamu jechuudha. Maasha Allah. ما هي البدعة؟ Maali bid'aan? Waan haaree jechuun maali? في الدين، diin kana keessatti. البدعة، bid'aan, wanni haareenii, في الدين، diin kana keessatti, هي، isiin bid'aan, الزيادة، dabaluudha. فيه، diin kana keessatti waa dabaluudha. أو النقصان، takkaa diin kanarraa hir'isuudha. قال الله تعالى، Rabbiin ol ta'e jee: منكرا على المشركين، mushriktoota irratti inkaaruudhaaf jecha, بدعهم، bidaa isaanii, waan haaree isaan uuman mushrika irratti Rabbiin inkaaruudhaaf jecha akkana jedha. أم لهم، sa isaaniif ni jira, شركاء، sharikaniitu isaaniif jira, شرعوا، kan karaa godhan, لهم، isaaniif, من الدين، diinirraa kan isaan karaa godhaniif sharikaniitu isaaniif jira. ما لم يأذن به الله، waan Rabbiin isa suniin hayyama hin godhini shariika sanii. سورة الشورى. قال صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا، namni fide diin keenya kana keessatti, ما ليس منه، waan diin keenya irraa hin tahin, فهو رد، isa deeffamtuudha, irraa hin qeebalamtu jechuudha, غير مقبول. متفق عليه. Haya, سؤال، gaaffiidha: هل في الإسلام سنة حسنة؟ Reefu maal jenna? Eenyu yaadata? Ka duraa odoo waliin qabin maal jenne? هل في الدين بدعة حسنة jenneen. Asitti immoo هل في الإسلام، islaamummaa tana keessatti, سنة، karaan, حسنة، gaarii taate ni jirti? نعم، ee ni jirti. في الإسلام، islaamummaa tana keessatti, سنة حسنة، karaan gaarii ta'e ni jiratu. قال الله، قال صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni jedhuba: من سن، namni karaa godhe, في الإسلام، islaamummaa tana keessatti, سنة حسنة. Karaa gaarii takka namni karaa godhe, falahu isaaf ajruhaa, galanni sunnaa inni karaa godhee sun isaaf taatuudha. Falahu isaaf ni jirti ajruhaa, karaa gaarii inni godhe sun jechuudha. Galanni karaa inni gaarii godhe sun isaaf jirti. Wa ajru, ammallee galanni man amila, namni dalagee, bihaa, sunnaa gaarii sanitti, min ba'dihi, isa booda. Fakkeenyaaf, Zoom kana fudhadhaa. Zoom kana isiniitu dura jalqabe, fafiruu ilallah. Isin booda dhufee namni gartee sunnaa gaarii tana amma namu Quraanatti qaraa'isuu jira, hadiisatti qaraa'isuu jira. Akkana jechuudha. Min ghayri an yanqusa min ujuurihim. Kan mindawwan isaaniitirraa hin irranne shay wani takkallee. Rawaahu al-Bukhaari. Hal fil Islaami, Islaamummaa tana keessatti sunnaa gaariin taate ni jirti? Na'am, ee ni jirti. Fil Islaami, Islaamummaa tana keessatti sunnatun hasanatun, karaan gaarii taate ni jirti. Qaala sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbi ni jedhe. Man sanna fil Islaami, namni karaa godhe Islaamummaa tana keessatti sunnatan hasanatan, karaa gaarii, falahu isaaf ni jira ajruha, galanni sunnaa gaarii sanii jechuudha. Wa ajru man amila biha, nama sunnaa gaarii sanitti dalagee galanni nama saniitis isaaf jira. Min ba'dihi, eega inni agartee sunnaa gaarii hojjete booda jechuudha. Toltuu takka hojjetta, toltuu san galanni siif deema, galanni nama waan san amma nama tokko islaameessite, nama islaameessite, khalaas, toltuun ati isa islaameessuudhaan ni harkatta, khayrii inni dalaguus ni harkatta, odoo galanni isaa niira lamalleen isarraa hin irran. Aboo Abuu Mu'aaz milkaa'e bara. Min ghayri an yanqusa, kan hin irratin, min ujuurihim, mindawwan isaaniitirraa, shay'un, wanni takkallee. Rawaahu al-Bukhaarii. Mataa yantasiru al-muslimuuna jedhuba. Su'aal fixnu. Mataa yantasiru al-muslimuuna, muslimoonni yoom tumsaman? Jawaab, deebisaan, yantasiru al-muslimuuna, muslimtoonni ni tumsaman, idaa rajacuu, hoggaanii fi deebi'an, ilaa taxbiiqi kitaabi rabbihim, gama kitaaba Rabbii isaanitti dalaguudhatti, wa sunnata nabiyyihim, karaa nabiyyii isaanitti dalaguudhatti hoggaanii fi deebi'an, wa akhadhuu, hoggaanii fi seenan, binashri tawxiidi, tawxiida facaasuudhatti hoggaanii fi seenan, وحذروا, hoggaanii fi baqachiisan ilma namaa kana, min ashirki, shirkirra, ala ikhtilaafi madaahirihi, wal dhabbii gubbaa isaanirratti isaan agartee wal dhabaniis aqiidaa xixiqqoo takkaan furuucaan wal dhabanii sunnaa xixiqqoodhaan garuu shirkirraa gizeenii fi dinniinan, wa'adduu, hoggaanii fi qophaawan, li'aadaa'ihim, adawwii isaaniitiif, mastaxaacuu, waan dandahaniin, min quwwatin, tabarurraa, humnarraa, humnaa hoggaarraa jechu. قال تعالى ربي، قال الله تعالى ربي نلتيجي: يا أيها الذين آمنوا، يا ورين توكيتشما ربي دقومس، إن تنصروا الله، يو الله افتم ستا، ينصركم، ربي نسنيف تمس، ويثبت أقدامكم، إربا كيسن اللي ربي قد إسن جبيسا. متى، يوم، ينتصر، تمسمن، المسلمون، مسلمتون يوم تمسمن؟ يوم ينتصر، نتمسمن، مسلمون مسلم، إذا رجعوا، هكاني في ديبيان، إلى تطبيق، كما دلقودت، كتاب ربهم، كتاب ربي سانتي دلقودت هكا ديبيان، نامو وهر ربين قرآن كن جؤتي هكاني في ديبيان، وسنة نبيهم، قرى نبي إساني. Gartee itti dalaguudhatti hoggaanii fi deebi'an. Wa akhadhuu hoggaanii fi seenan. Binashri tawxiidi tawxiida facaasuudhatti hoggaanii fi seenan. Wa hadharuu hoggaanii fi diinniinan takkaa baqachiisan nama kana mina shirkii shirkirra ala ikhtilaafi wal dhaburratti madaahirihi wal dhabbii gubbaa isaanirratti jechuudha. Aya. Wa'addu hoggaanii fi qophaawan li'adaa'ihim xilaata isaanii xilaatawwan isaaniitiif mushrikaaf jechuudha. Mastaxaa'u waan dandahaniin min quwwatin dandeettiin gartee humna hoggaan waan dandahaniin meeshaanis haa taatu waraanaanis haa taatu karaa hundaan jechuudha. قال الله تعالى ربي نلتجي يا أيها الذين آمنوا يا ورين توكيتما ربي لقومس إن تنصروا الله يو الله تمسنا ينصركم ربي نسنيف تمسا ويثبت أقدامكم هرب خيسن اللي إثين سبتشيسا سورة محمد. وقال أيضا اتهودي بني جي ربي وعد الله ربي بلما قده الذين آمنوا ورين أمني منكم سنرة ورّا أمني في ربي بلما قده وعملوا الصالحات ورّا دلقا قاري هجتني في سنرة ربي بلما قده مال بلما قده لا يستخلفنهم الله لا يستخلفنهم في الأرض دجتنا كان كيست والله قانين إسام بكبوسوفو لا يستخلفنهم والله fitti kakadhe kaniin isaan bakka buusuufuu jaa rabbiin warra natti amane fil ardi dachii tana keessatti kama istakhlafa akkuma bakka bu'etti alladhiina isaanawwan min qablihim warreen isaaniin turaa warreen natti amane dachii tana keessatti akkuma bakka bu'aa godhetti isaan kanas dachii tiyya tana keessatti bakka bu'aan godhadha jaa rabbi. ولا يمكنن والله في اتخاذ كنين إساني مجيسوفو ولا يمكنن لهم كنين إساني مجيسوفو دينهم دين إساني الذي دين إساني سنو ارتضى لهم كنين أن إساني في جهلت ولا يبدلنهم كنين إساني ججيروفو من بعد خوفهم إيقا إسان صداتني أمنا نغيت وان صداتتن قرتي نغيت كنين إساني ججيروفو يعبدونني كان جبرنيفو لا يشركون بي كانت كنديسين شيئا وتكلي أكستين كونوا إساني جيراجي سورة النور. وعد الله ربي بلما قولي الذين إسانوا آمنوا ورين أمن منكم سنره وعملوا الصالحات ورين دلقاق كاري هجد لا يستخلفنهم قنين إسان كان بكبوسوفو خنين إسان كان بكبوسوفو في الأرض دجي تنكيستي والله فكك كنين إسان كان بكبوسوفو دجي تنكيستي كما استخلفكم بكا بوئتي إسان من قبلهم ورين إسان ترى ولا يمكنن لهم خنين إسان في مجيسوفو والله فكك إسان في مجيس دينهم دين إساني إساني في مجيسا الذي دين إساني سنو ارتضى لهم كنين إساني جالد ولا يبدلن لهم ولا يبدلنهم كنين إساني ججيروفو ولا يبدلنهم كنين إساني ججيروفو ورنت أمن سنيف من بعد خوفهم إيغا صدا إسانيتي أمنا نجيت يعبدونني كنجبرنيف ولا يشركون بي شيئا قواتك كانت تنقنديسني سورة النور. دعائك إبلمت لا أسبتك أرانا دعائتنا يوني في يعني سجرات يوني في كنكين الدادة ستويد يعني سر دي مدير دعائتنا برد اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك. سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. كانت دعايتنا قرئي ربين يادك guddaa fi xiqqaallee sirraa oofe akka isaa Rabbiin furmaata Rabbi sii kanna duba. Allahumma yaa Rabbii kiyya, inni ani abduka if xiqqeessita laal, yaa Rabbi ani gabricha keeti. Akkasumatti dhalaafis takkuma dhiirtii dubbatamnaan dhalaanis. Wabnu abdika ilma gabricha keetiiti. Aadam ilma gartee gabricha kee kan Aadami. Wabnu amatika ilma gabrittii teetiiti Hawwaa haadha tee. Naasiyatii surriin tiyya yaa Rabbi biyadika harka kee keessa jirti. Allahu akbar. Du'aa'ii dabraadha. Fiyya na keessatti hukumuka murtiin tee na keessatti dabra. Waan ati jette hundinuu ni taatita. Adluun haqa yaa Rabbii kiyya fi qadaa'uka adluun haqa fiyya na keessatti qadaa'uka murtiin ati murteessite. Allahu akbar na keessatti haqa. Allahumma yaa Rabbii ko inni ani abduka gabricha keeti gabricha keetiiti. Aadam ilma Aadam wabnu amatika ilma gabrittii teetiiti Hawa. Naasiyati surriin too yaa Rabbii kiyya biyadika harka kee keessa jirti. Akka feete godhuu dandeessa yaa Rabbi. Maadiin dabraadha. Fiyya na keessatti hukmuka murtiin ta ati murteessite azalitti na keessatti dabraadha. Ni raawwatamti. Adlun haqa yaa Rabbi fiyya na keessatti qadaa'uka murtiin tee na keessatti haqa. Qeebaltee fudhatte bar. Garuu yaa Rabbi as ismin cufa maqaa tiinin si kadhadha. Huwa maqaan sunuu laka siif taheen si kadhadha. Cufa maqaa siif taheenin si kadhadha. Asmaa'ul husna sammayta kan moggaasite bihi maqaa suniin nafsaka lubbuu tee tan moggaasiteenin si kadhadha. Ka lubbuu teetiin moggaasite. Aw takkaa anzaltahu ta ati buufteenin si kadhadha. Fi kitaabika Qur'aana kee keessatti maqaalee ati buufte saniinin si kadhadha yaa Rabbi. Aw takkaa immoo aw allamtahu ka ati barsiifteeniin si kadhadha. Maqaa ati barsiifteeniin si kadhadha. Ahad teetirra kan ta'e inni Nabi Muhammadi. Ka isa barsiifteeniin si kadhadha. Aw ista'sarta ka ati filatteeniin si kadhadha. Maqaa ati filatteeniin si kadhadha. Bihi maqaa suniin ka ati filatte fi ilmi al-ghaybi beekumsa namarraa fagaate keessatti indaka ka si bira jiru saniin si kadhadha. Sun lawhil mahfuud irratti ka ati agartee barreessitee filte saniin si kadhadha. Maal an taj'ala al-Qur'aana Qur'aana kana naaf godhuu dhaan si kadhadha yaa Rabbi. Rabii'a qalbii dasii qalbii tiyyaa naaf godhuudhaan si kadhadha. Wa nuura ifaa sadrii qoma tiyyaa naa godhuudhaan si kadhadha. Wa jalaa'a fuudhu huzni yaada kiyya narraa fuudhuudhaan si kadhadha. Wa dhahaaba deemsisuu hammii yaada narra jiru kana narraa deemsisuudhaan kana je'ee gabrichi illaa adhaba Allahu Rabbiin isarraa deemsisu malee waa hin taane. Hammahu yaada isaa gartee ka fuula duraa takkaa yaada ka dabree fi wa husnihi ammallee yaada isaa ka fuula duraa yaada xiqqaa fi guddaa jedhaniin irraa deemsiisu malee waa hin taane Rabbiin. Wa abdalahu Rabbiin agartee isarraa jijjiiru malee waa hin taane makaanahu bakka yaadaatii fi yaada xiqqaa fi yaada guddaa sanii farajan furmaata rakkorraa bahu isaaf jijjiiru malee waa hin taane jedhe. Sahiihun rawaahu Ahmad. هذه العقيدة تن عقيدة يتوقف يسير خدابة علي يتوقف عليها يسير خدابة مسير المسلم ديبي مسلمة من سعادة ملكي دافي أو شقاء هنقر راغتات وإن أهم الرياجسا ما فيها وأن عقيدة غيث جرو التوحيد الذي تونسن خلق الله العالم خربين ما تنوم لأجله إساجت وأرسل خربين إرجع الرسل إرجولي غيث إرجع لتحقيقه إسا مركني سوجت فهذا خندبت يا نقول رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي بكي رسول ربي نتاعي في مكة كيس 13 عاما أمته دسجتا يدعو خغدت آلته قيام آلته إلى التوحيد في عبادتي عباداتا غيثتي في ودوائه ودوائه آمنتا غيثت وعده قبازا دون سواه والنيس مليجي وصحفه وأن المساجد بوتا مسجدا لله ربي تاتو فلا تدعوا يا أمتنا مع الله ربي يجينا حد إنما كله. ومن التوحيد توحيد الرأي أن تؤمن أتأمنون بصفات الله صفة ربي تؤمنها صفة ربي راتها على الله والتو ربي سبجيسون على عرشه وما سارت تحقيقا مركنيس وجدت لقوله تعالى أجدت ربي ولانا الرحمن ربي على عرش قبالة أي على الفورم وارتفع أي على وارتفع الفورم وأنه ربي سبحانه قل كل ما عباده قبروتن ساوجين تاد بسمع دقيتي ذاتي برؤية أرقى ذاتي وعلمي بكم ذاتي قال ربي لا تغابا إذن سجاتنا إنني أن.